ثم أما بعد. Hawaasa keenya ka islaamaa ka dhiiraa fi dhalaa ka xiqqaa fi guddaa isin hundinuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Mee ummata keenya ka islaamaa takka mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin jaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Obboleeyyan keenya nuti bakka amantaan teenya tuqamtetti nabiyyii keenya alayhi salaatu wassalaami ka alaa fi keeysaa ka alaa fi keeysaa xiqqaa fi guddaan ka baddaa gammoojjii ka magaalaa baadiyyaa nuti bakka masaajinni keenya tuqametti bakka nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii tuqametti bakka quraanni keenya tuqametti if goggodhaa miti waa hanjamaa fi siyyaan ruuhii teenya nabii keenyaaf alayhi salaatu wassalaamii kannina. Kanaaf jaldeeysaatiitu ja'an an ka ganama na ari'eesi anuma bobbaasee je'ee ja'an ka galgala firra na dabarsees anuma galchee ja'an nama lachuutiituun komadhuu ja'an jaldeessa yogguu ooyiruu keessa ta'anii eegan ganama yogguun bobbaa deemu ka firra na dabarse anuma bobbaase niin galatoonfadhe jee ja'an ka galgala ooyiruu keessa taa'ee firra na dabarsees anuma galchee ja'an. Nuti abbaan fedhe lafaa ol ka'ee waa je'uus jabeenyumaa fi tokkummaa fi ruuhii waan jaamu nutti godha malee nabii keenya alayhi salaatu wassalaam hanga gartee mixii diimtuu takka waa godhuu hin dandeeyan. Allahu akbar. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yoo ni haasofne jenne shamaa'ila gartee isaa faaruu gartee isaa akhlaaqa gartee isaa waan takkaa fi lama jennee irraa buunuu miti ummata keenya ka islaamaa. Nabiin keenya hadiisa Xabaraanii kitaaba gartee waa'ee siiraa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam haasoytu subulul hudaa kitaaba jaamu kan mujallada 19 san feyruusaa wajjin kan mujallada 22 sun san keessatti kuntu nabiyyan annabi niin ta'e osoo niifi gartee Aadam ruuhiin ittiin afuufamin isaa biyyee goggoyduu ta'ee ciisu rabbi nabiyyii na godhe maqaa kiyya gartee loohul mahfuuz keessatti barreessee jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam dhalachuun isaa dhaloota addaati. Aaminaan yogguunii fi haasooytu akkuma nagaraa gadi bu'eetti harka isaatiin lafa bu'ee akka nama sujuuduu sujuudarraa ol ka'ee jette. Waa kana qofaa miti handhurti isaa hin guduunfamne eega dhalatamte qolaas namni tokkolleen ka irraa mure hin jiru. Akkasuma dhalate ambiyoota irraa gartee kan qola nam tokkollee irraa hin murin takkaa dhawina irraa hin qabin nama 14. Handhura ammoo ambiyoonni hundinuu irraa muramte tan ergaa rabbi alayhi salaatu wassalaami irraa hin muramne. Hadiiftichi ammoo Jibriiliitu guyyaa garaa baqeyse san irraa mure juusun qola irraa mure juusan hadiisa da'iifa bakkuma sanittuu ni hima kitaabni. Lidaa gartee kanaaf lii khamsatu asmaa naaf maqaa shanii jire jaan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ummanni salafu saalii ka jaan wa kasratul asmaa'i tadullu alal fadiila hoddomminni maqaa kun caalmeerra qaceelchaa jaan sadarkaa irratti gartee qaceelchaa jaan. Kanaaf hawaasa keenya mee akhlaaqa nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam mee sanirraa waan tokkoo fi lama karaa qaxxaamuraan gabaabinaan dubbadhee hogguun irraa bu'u. اعلموا أن المؤمن بلا شك يريد أن يكون محبوبا لدى الخالق وأيضا محبوبا لدى الخلق. Ilma namaa wanni jaamu kun Rabbi bira jaallatamaa tahuudha fedha. Uumama namaa birattiis jaallatamaa tahuudha fedha. وكذلك فإنه يريد أن يكون وجيها في الدنيا ووجيها أيضا في الآخرة. Ilmi namaa addunyaarra sadarkaarra jiraachuudha fedha. Akhiratti illee sadarkaarra ol koree jiraachuudha fedha. إخوتي وأخواتي في الله، تنبهوا إلى قول إبراهيم خليل الله عز وجل. Mee gara gartee jecha نبي الله إبراهيم jee waliin haa daawwannu. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Yaa Rabbii kiyya, eegaan du'ellee gama boodaatti ummanni naa haasa'uu naa kanni je'eeti. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم karaa godhame. Waan ilmi namaa addunyaa fi akhiratti jireenya bareedaa, faaruu bareedaan jiraachuu irratti taheefi. ولذلك فلا بد أن نبحث عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Eega dubbiin akkana jabaatte, mee haa qoqqonnu, mee haa fattashnu, mee haa barbaannu, haalli ergaa Rabbii maal fakkaate jenne. على قدر الاستطاعة, hanga gartee Rabbiin nuu laaffisee dandeenye. Maaliif akkana jenne yennaan, فإن قدر خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يعلم إلا رب العالمين. Haala ergaa Rabbii, Rabbi malee nam tokkollee nuu beeku hin jiru. Hanga tokko irraa dubbanna malee. Ragaan kanaa tookami jennaan, وقد قال الله عز وجل لحبيبه محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام: وإنك لعلى خلق عظيم. Rabbii aziim taheetiitu ati haala guddaa tokkorra jirte jeen. Rabbii aziim taheetiitu ati aziim tokkorra jirte jeen. Kajee aziimi, wanni atirra jirtus aziimi jeen. Eenyuma haa beeku kan. أيها الأخ الحبيب، أيتها الأخت الفاضلة, obboleessa kiyya caala, obboleettii tiyya caaltu, mee hubadhu. إن الإسلام دعوة أخلاقية مؤسسة على حسن الخلق. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya ka islaamaa, isliminnaa wanni je'antun waaminsa akhlaaqaati, bu'ureeyfamtuudha, haalarra gadhaabbattuudha. فحسن الخلق هو الأمر الذي يقوم عليه الإسلام. Wanni islaminaan irra gadhaabbattu maal yoo jennu, haala gartee toluudha. بل هو الإسلام, isliminnuma wanni je'amutunuu haala toluudha. ولذا قال سيد الأنام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وفي رواية: لأتمم صالح الأخلاق. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام, wanniniin ani ergameef waan ambiyoota duraa hafte hunda qabaadhee karraa hafellee guutamuudhaafi. Obboleeyyan keenya, Abdallaan ilma Abbaas akka jee, eega وإنك لعلى خلق عظيم Rabbiin je'een, aayaata quraanaa kan ungalinii jire je. Wanni Rabbumaan beeka haala ergaa Rabbii wanni je'ameef. Ayyu Aashaan ni gaafatamte. Kunoo ayyu Aashaan gaafatamnaan, haala ergaa Rabbii irraa, كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن jed. Hadiisni Muslim. Quraanan qaraanee jetteen. Qaree jennaan, yoo quraana beeyte wamuma quraana keessa jiru guutuu nabiin qabaa. Quraana keessa maaltu jira? Ambiyoota guutuu keessa haasa'u. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Waan ambiyoonni qabu guutuu qabaateeti, dhuunfatti mataa isaatis ta'addaa gartee qabaa gartee jechu. Abdallaan ilma Abbaas, ألف لام را, hakka Yaasiin, kakka gartee الله أعلم بمراده بذلك, kana hunda ergaa Rabbii keessa gartee ergamaa jee Abdallah ilma Abbaas gaafa kaan. ولذا لما سأل النواس بن سمعان, Nawaas ilma Sama'aan ergaa Rabbii yogguu gaafatu, عن البر, gaariirraa, diliirraa, ergaa Rabbii عليه الصلاة والسلام akki je'eeni: البر حسن الخلق. Haala gartee gaariidha jechuun haaluma tolu, diliidha jechuun wahuma si dhibe. Laata wanni tun akkami gartee je'ame. Raabsaan haalaa eessarraa deema? Ergaa Rabbii irraa gartee deema. وقال ابن القيم الجوزي رحمه الله: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين تقوى الله وحسن الخلق. Ergaan Rabbii waa lama Rabbii badhaasee je, sodaa Rabbii qabaatu, haala gartee tolu. لأن تقوى الله تعالى تصلح ما بين العبد وبين ربه. Sodaa Rabbii qabaatuun siifi Rabbii kan kee jidduudha hariiroo walitti tolchiti. Ammas وحسن الخلق يصلح بين العبد وبين خلقه. Haala ilma namaatti toluun siifi nama jidduudha gartee tolchiti. فتقوى الله توجب له محبة الله. Sodaan Rabbii jaalala Rabbii sii raggaasifti. Haala toluun يدعو الناس إلى محبته. Namaatiitu si jaallata. Maaliif ergaan Rabbii عليه الصلاة والسلام akkana jaallatan? Rabbii isa jaallate, haala bareedaa irratti gartee tahe. قال أبو ذر لأخيه لما بلغه مبعث النبي صلى الله عليه وسلم: اركب إلى هذا الوادي. Obboleessa isaatiin Abuu Dharriin akkana je: mee laga Makkaa kana dhaqi, nama tokko ergame ja'anii, waan inni siin ja'u, waan inni ummata dabarsurraa nuu dhagayi kottu je'eeti erge je. فرجع. Duwwa obboleessi Abii Dharrii deebi'eeti: رأيته يأمر بمكارم الأخلاق. Ergaa Rabbii kan je'amu san haala gaggaaritti isaa nama ajajuun arke je'e. متفق عليه. ويا عباد الله، اسمعوا إلى قول الله جل وعلا لنبيه عليه الصلاة والسلام: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Gaarii qabadhu, gaariin nama ajaji, irra namaa dabruu qabadhu, dalagaa wallaalaa irraa garagal. Jaafar ilma Muhammad namni jaamu tokko kiyye: ليس في القرآن آية أجمع لمكارم الأخلاق من هذه الآية. Aayaa tanarra Quraana keeysa aayaanni guddaan haala wali qabatee jiru hin jiru jee. Nabii keenyaan عليه الصلاة والسلام jee. Kan hadiisa Anas irraa deemu: كان النبي أحسن الناس خلقا. Ergaan Rabbii nama haala tolu ta'ee je'e. Ammas Anas irraa kan deemu: ani huccuu hariiraa waan tuqanne ألين من كف النبي صلى الله عليه وسلم. Shanacha ergaa Rabbii irra kalaafaate, awwaan urgeeyfate, waan urgeeyfanne tan urgoytuu taate foolee ergaa Rabbii irra, hurkaan ergaa Rabbii, dafkee ergaa Rabbii irraa bahu miskii irra gartee urgaawa je'e. Anasiin ilma Maalik: ergaa Rabbiiniin kaddame, amata 10niin kaddame, guyyaa tokko waan naan hin jenne, uff, dalagaan teetun naan taane naan hin jenne. ولا قال لشيء فعلته لم فعلت. Waanin dalagees maa akkana dalayde naan hin jenne, waanin dalaguu dhabees maa akkanan dalagin naan jenne. متفق عليه. Mee nama amata 10 bira ta'anii uf takkaan je'iniin, maa akkana dalaguu dhabda, maa akkana dalayd, mee ifirra dhaabii xalabaan takkaa warri gandaa mana keessa eeguu wajjin teenyu hangam takka ol dhibaa jedhe, boo hangam takka ol dhibaa jira. Nama amata 10 bira ta'amee guyyaa tokko uf hin je'iniin. Hadiisa Ashaarraa deemu: ergaan Rabbii waan maraxachiif nam jidduu waa lamaa إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما. Waan diliin ta'iniin waan irra laafaati qabata ta ummatatti ta'aba hin taane. Hadiisa Ashaarraa deemu ammaasiis: ما ضرب النبي صلى الله عليه وسلم شيئا قط. Takkumaa harka isaatiin akkana waan dhooyne، ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله. Karaa Rabbii keessa yoo jihaada godhe malee beera isaan dhooyne, gabroota hin dhooyne, beeyladaa hin dhooyne, yoo karaa Rabbii keessa jihaada godhe malee. وما نيل منه شيء. Takkaa namni isa tuqeetuma فينتقم ka irraa kafalate haluu ka irraa bahu hin taan، إلا أن ينتقم yoonii fi mahaarimni shari'aa baddee saniif irraa kafale malee. Ammoo hadiisni Bukaarii irraa deemu ka gaafatti guyyaa dawaa isatti danqanii naqansan, aboonatti dawaa tanan naqina osoo ju'uuti danqanii dawaa itti naqan. Aaduma namni fayyaa hin qabne dawaan feeneeti ja'anii. Hoggaanii fi fayye dawaa san fidaa je'eeti, osoon isin arkuu isin hundinuu ifin naqaa je'een dawaa san. Hadiifni sanoo irraa kafalate hin ja'uu jennaan, Abbaas malee je'een achitti. Abbaas ammoo itti hin naqinaahi je'e. Yoggaa san Abbaas isin bira hin jiru. Ajaja ergaa Rabbii khilaafan malee sun osoo natti hin buusinaa je'uuti, yaa ayyuhalladhiina aamanuu axii'ullaaha wa axii'ur rasuula. Jammiin hadiisa kanaa akkanatti gartee godhama. Takkaa haluu hin baafan. Ammas gurbaa gaafa kaan salaata keessatti ista'uu hogguu je'uun isa ol bahee jiru xiyya isaatiin garaa isaa waraanee salfii keessa gad deebise. Ati ergaa Rabbii taateen na zallamtee je'een. Sirraayin kafaladha, narraa kafaladhu jeeni, sirraayin kafaladha jeen. Hoggaa narraa kafaladhu jennaan, anaa bakkattii ati na waraante san qamisni narra hin jirree na waraante, qamisa irraa ifirraa ol qabi jeen. Akkasittiin sirraa kafaladha. Hogguu ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ifirraa ol qabee, faqabbalahu, haadha uriidu yaa rasuulallah, dhungateeti kaniin an barbaadu kana malee akkamittiin sirraa kafaladha je'e. Mee laali ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam wooma inni fakkaatu. Dhalaan gartee gabroottee yogguunii fi dhufe qabattee bakka feeteen gartee deemtee dhayxee hajaa itti himatti ummata keenya. Hadiisa Abdallah ilma Abbaas irraa deemu. Ergaan Rabbi kakkasaa arjaa hin jiru jedhe. Arjoominni isaa keessaahuu yogguu Ramadaanaa jedhe. Ka akka ergaa Rabbii gartee ammaasiis gootaa hin jiru jedhe. Sodaataan keenya takkaa namni nurraa wayya ja'amu hogguu dubbiin jabaatte ergaa Rabbii jalatti dahanna ja'an jihaada keessatti. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfaari. Mee hadiisa kana, jecha kana mee gadi laal, mee hubadhu bakkaan amma je'u kan. Garii imala isaa keessa inni tahe, fa'amara ni ajaje, bi islaahi sha'atin, mee bore'ee takka nuu qalaa je. Hogguu nuu qalaa je'e, faqaala rajulun alayya dhabuhaa, ani qaluun qabaa je. Waqaala aakhar, ka biroo tokko ni je, alayya salkhuhaa, kalloo irraa kaasuun narratti jirtii je. Waqaala aakhar, ka biroo tokko ni je'e, alayya xabukhuhaa, affeeluun narratti jirtii je. Faqaala nabiyyu alayhi salaatu wassalaam, wa alayya jam'uhu laxab, ka qoraan wali qabu anaa je. Allahu akbar, Allahu akbar! Ka qoraan wali qabu ana je. Bar isaan irraa fudhate. Faqaaluu nahnu nakfiika yaa rasuulallah, lakkii taa'i, nuutu kana hunda qoraaniis nuu wali qabaa taa'i. Faqaala qad alimtu, eenumaan beekaa bar akka isinuu naa gootanii, ammoo ani qad alimtu annakum takfuunii walaakinnii akrahu an atamayyaza alaykum, ka isin dalaydan bichaa taa'uun natti ulfaataa je. فإن الله يكره من عبده أن يراه متميزا بين أصحابه. ربي نما غرتي فوهمه جدو درسوتا ولا كاكنا كندلين تاو ربي ننفدو جيتي. وجمع الحطب، قرآن كسي ولك أبي. خلاصة سير كتاب جامولالتو بكا خنا نغرتا غرما غرتي تمورا خنا دميچا غرتي ريك المكتوم غمت أمورا خنا يولالتس ني أغرتا جيچو. قالت عائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم يقصف نعلا، إرقى ربي يقوم نجرو خبئيسا هدتا، ويخيط ثوبا، هجوساتي هدتا، ويهل بشاتا، رئي جل خيدك إير إير علما، ويخدم نفسه إف خدم. مي أما إيه سجرتان مي أتي إيه سجرت أرى خبئيتم هدتا ور خبئ أرمد راسي هدو جرا رئيتم الرا علمتا. روايان ابن ماجه، حديث ابن ماجه إرى غرتي ديمو، أن النبي كان يركب الإمام مقالا غي سهر غري ديمجي، ويهل بشاتا، رئيد المجي، ويقصف النعل، خبئ إساتي هدتاجي، harree horee magaalaa keessa deemu. Mee abbaa qabeenyaa tokko fudhadhu, arraantaan baajaaj dura harka ni qabata, baajaaj dura harka qabata. Hadiisa Anas irraa deemu، وقالت عائشة ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعيب الطعام قط. أيو عائشة أنا كيت تكا قونقو منا خيسا مال نياني أكنا نون جنيت، إن اشتهوا أكل وإلا ترك. إساتو نياته نياته ندان نقاوة سوقدان قبو مارته مالته. خن إرقا ربي براهي نرقم نم توكو. Komii guyyaa qiyaamaa akkanatti hin banne, Rabbii kiyyaan wal gayuun gaabbaa je nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Hadiisaan asirraa deemu: kuntu amshii ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa alayhi burdun najraaniyyun. Osoon nabii wajjin deemuuti huccuun takka ka irra jirtu ka fiinxii isii furdoo jazabahu isa ni buute. Qaallichi warra baadiyyaa tokko dhufeeti isa bute huccuu isaatiin jazbatan shadiidatan. فنظرت إلى صفحة آتق النبي صلى الله عليه وسلم وقد أثرت بها حاشية الرداء. Qaallichi warra baadiyyaa tokko ergaa Rabbii dhufee huccuu isaa ansoolaa qabee itti butee, mormi isaa, gateetiin isaa dirmammuun irratti hafte. Akka je'eeni: "Murlii min maalillaa, horii Rabbii kasi bira jiru irraa mee naa ajaji" je'een. Faltafata nabiyyu fadahika. Mee laali adeemsuma kana, xullaaba keenya, ummata keenya ke Islaama. Yaa ummata keenya, kadhiinni armarraa bahee jiru, riwaayaan Bukaarii ta'an, warroonni baadiyyaa hedduun tokko dhufanii itti hudhanii huccuu osoo harkisanii dhaddacha geessanii maxxansan je. Faqaala nabiyyu: "A'xuunii ridaa'i, aboo ansoolaa kiyya naa kanna. Wallaahi law kaana lii adadu haadha shajar na'aman, osoo lakkooysi baala kanaa naa ta'e, addunyaarraa osoo naa ta'e, wallaahi isiniifin kanna." Ummata saniin akkana jeen. Saabtichi kun akki jee: "Huccuu ansoolaa Jibriita keessatti hafte anaa harka kiyyaan keessaa guure" jee. Keessa achi seente akkanaan wajjiin kofla. Mee namni akkanaa tuqamuu qaba? Namni akkanaan bira deddeemamuu qaba? Abdallah ilma Amrii irraa kan odeeyfamu. Mee qaallichi gurbattiin salaata keessa gaafatti tokko axxissoo yoguu jee, "Rahimakallah" jee. Ummanni sahaboota if maddi lallaalan. Akkanni usuuf inni usuu dinnaan if dhadhawan sarbaa isaanii. "Maalakum sakilatka ummi, haati toona haa dhabduu, maa na lallaaltan?" je'eeni. Yogguu salaammata baafanne, ergaan Rabbii akkinaan je'e je: "Maa ra'aytu mu'alliman, nama barsiisu takkaa waan agar, maa kaharani walaa darabani walaa shatamani, naan dhooyin, naan hin lol, naan oofne in, walaakin qaala inna haadhihi salaa laa yasluhu fiihaa min kalaami nnaas." Akkiin je'e jeen: "Salaata kana dubbii namaarraa waa tokkolleen keessa dubbachuun fayyaan tahu" je'een. Gurbaan kun takkaa nama barsiisu nama akkasii hin agarree je. Kana qofaa miti. Gurbaa hadiisa isin yaadattan ka maziida keessa gurbaan gaafattii dhufee fincaan ummannitti lafa ol ka'aniitti kutuu kanaan "Dhiisaa, dhiisaa" je'een. Hogguu inni fincaan firraa fixate booda, "Mee bishweelkaa naa fidaa" je'ee, bakka san irratti gartee naqee maziida bakkattii san xaare. Riwaayaan gariin salaata san booda ga'ee salaata salaatan jetti. Hogguu salaata ol ka'u, "Allaahumma rahamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadanii, naafi Nabi Muhammad malee nam tokko yaa Rabbi rahmatan godhini, jara reefu akkasitti nakka'e san akkana jettee rahmatan godhini." Nama akkanaati nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam jechuun. Inna min khiyaarikum, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, hadiisa Abdallah ilma Amrii irraa deemu: lam yakun innabiyyu faahisha walaa mutafahisha. Ergaan Rabbii nama dubbii hamtuu dubbatuun, badii fokkottuu hadalaguun ittillee kayif dirquu mitii gartee je. Haakadaa kaanat, akka kana taate akhlaaqni ergaa Rabbii. Fayaa laytanaa nata'assa, wayyaa sheenaa ta'e way osoo akka haala ergaa Rabbii kana godhanne itti hidhanne. Faqad qaala jalla wa'alaa: laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Jalqaba jecha kiyyaattiis ga ummata keenya ka Islaamaa, haala ergaa Rabbii eenyumaatiitu irraa haasawee galuu dandeeyaa gartee jedhe. Kanaaf haalli ergaa Rabbii waan hanganatti dhumaatii miti. Hanga xiqqaa wal dhageenyee, hanga xiqqaa san walirraa fudhannee deebi'u. Asumaa yogguunii fi achi dabarru, jallaabiyaallee huccuu amantaan Islaamaa uffadhaa gartee jedhe. Niqaabaan kaasi, jallaabiyaan kaasi, walumaa galatti huccuu shari'aa Islaamaa, namni shari'aa waan nawaaqida Islaamaa kurnan irraa tokko shari'aa Islaamaatti hanjamaa godhu, shari'aa Islaamaatti. Rabbiitiitu subhaanahu wa ta'aalaa dhalaa mu'mintootaatiin naa je'i yudniina alayhinna min jalaabiibihinna ifirra gataa buusanii huccuu isaanii je'ii dhaamsa biraan naa gahi. Namni huccuu teenya ta amantaa Islaamaatti hanjamaa godhuus nurraahii miti, keenyaa miti, nama akkasii ammaasiis abaaruu qabna. Qaallichi Nabii keenya alayhi salaatu wassalaami arraba isaatiin tuqe san Rabbi arraba isarraa haa muru. Huccuu teenya tan jallaabiyaa huccuu amantaa Islaamaatiis ni tuqe. Maal jee akka gartee sanduuqa gartee reefkaan deemaniitti mammaratanii gartee deeman jee. Ta isaa too maal fakkaattire? Ta gartee qullaa deemtu sani ta isaa. Akka gartee ufii fedhe akka deemu san. Akka gartee gandii itti yaa'u kan. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akka ummanni asiin duraa deemutti deemuuf jiraattan hamma gartee goda wakkalleellee osoo seenanii isinis gartee seentanitti jaa. Yahudaan Nasaaraadhaa yaa ergaa Rabbii jennaan ee isaan malee silaa hoo eenyuu jaan. Kanaafuu hawaasa keenya wanni walitti dhaammannu karaa gartee qaxxaamuraan amantaa teenya ta Islaamaa jaarraa gartee amma jirru kana keessatti namni gartee irraa gaafatamu dhiiraa fi dhalaadha, xiqqaa fi guddaadha, wallaalaa fi beekaadha, magaalaa fi baadiyyaadha. Akka hin teenye al-izzatu lillaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Al-izzatu lillaahi walirasuulihi walilmu'miniina. Mu'mintootaa fi Rabbii fi ergamaa isaatii fi ja'an jabeenyi. Kanaafuu wanni walitti dhaammannu hoggaanii fi amantaan teenya tuqamte. Yogguu masaajinni keenya tuqame, hogguu ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaamii tuqame, fatanaadha dubbiin. Fatanaadha dubbiin. Rabbiin qaallicha sana achitti qabee ajeessuu hin dadhabne. Hogguu sana afaan isaa isa qabuu hin dadhabne. Akka naa fi ati jennu nu laaluudhaafi mokkorri kun dhufe. Ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaamii ni tuqama? Ni tuqama? Ni tuqama? Mee funyaan qabadhu qaallicha san Rabbi haa tortorsu. Mee funyaan qabattee? Isaa fi ka isa fakkaatullee Rabbi qaama isaanii isaan haa tortorsu. Mee Rabbi isaan haa tortorsu. Mee Rabbi isaan haa tortorsu. Mee Rabbi isaan haa tortorsu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Waliin qabama keenya waliin qabama khayrii Rabbi nu haa ta'u. Waliin qabama khayrii Rabbi nu haa godhu. Shabaaba keenya warra diiniif quuqamu Rabbi nu haa godhu. Shamarran keenyaas warra diinii quuqamu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Namoonni nu duuba taa'ee maaltu isin goosa jiru qixa sirriitiin nu gaafachuu. Takkaa bakka san nuti har'a masjiida keessa wali qabamuumi magaalaa tana keessa bakka feene dhayna sila qaallicha sanii as hin jirre malee. Osoo qaamni mootummaa qaallicha san kan nu ajaju taate sila har'a biiroo mootummaa dura dhayneet gurra quba gurra kaayyannee uuu dhumne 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 jenna. Haqiiqatan dhugaa kana walitti himu. Kana moo kam? Qaallichi isa wayii as jira? Kanaaf nagayaan masjiida keessa teenyee masjiida keessa akkana Rabbii keenya waywaannee walitti himaa jira. Kanaaf qixa sirriitiin bakkattii san bakka qaallichi san jiru namuma bakkattii san jiru Rabbi haa dammaysu. Mee aamiin itti jaa. Bakka qaallichi nabii keenya alayhi salaatu wassalaami arrabse jiru san warra achii san Rabbi haa dammaysu. Dhiiga isaanii itti haa danfisu. Nama gartee bakka inni jiruuf gadoodee dhaqu Rabbi haa godhu. Siboo loowwanuu yogguu cumaa gartee loowwan du'eerra dhufan loowwan akkam jaa? Aboo akkam jaan hin garre? Hin gadoodani? Duwwa loowwan tun irra wayyaadha. Aboo nuufi loowwan kamtu irra wayyaa ta'uu qaba? Nuhumi nabiyyi keenyaaf hin gadoonnu. Amantaa teenyaan gadoonnu. Amantaa teenyaan gadoonnu. Isaa fi qaallicha nabii keenya sallallahu alaihi wasallam arrabse kanaa fi ka isa fakkaatus mallattoo diddaa san itti garsiisa. Harka ol qabaa wal caasaa haa. Way irra qaraatanii kun Allahu Akbar. Isaa fi nama gartee isa jala deemullee mallattoo diddaa tan agarsiisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu. Akbariin tun ta du'a isaatiimi, ta du'a nama isa fakkaatuutiimi, ajjeechaa isaatiimi, Rabbitti waywaanneemi, Rabbi ulee isaa nurraa haa banuumi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Du'aayii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aayii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aayii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Kanaafuu gartee insha Allah amma salaanniniis nu saddaar jira, asumatti gartee ani dhaaba. Hoggoo armarraa gadi baanu gattaa bakka jirtani. Adumataa akkasumatti. Nu hundi hogguu armarraa salaata keenya salaannee hogguu kaanu namni hundinuu qaxxaamurumaan karraa irraa dhuftan galtan. Isiniif galaami? Isinii gala? Fuuldurallee kaayyoon teenya kanaa mire? Nuti biyya teenya nagee isinii eeggannaami? Biyya tana abbaan biyya tana irraa gaafatamu eenyu? Negee biyya teenyaan eenyu? Mootummaan haa eeggattu wayii jenna? Biitti tun yoo badde eenyurraa baddi? Eenyurraa baddi? Bilisummaan gartee nabiyyi keenya gartee arrabfamee harka nu ni feena? Ni feena? Funyaan qabadha. Ufuuf akkana guyyaa qiyaamaa akkitti kaatula. Akki guyyaa qiyaamaatti kaatulleen akkan. Ati amantaatee jaallatte jee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Du'aa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Qaallicha sarruuyi keessaa baasuun nun gammachiisu, raammoon keessaa naa yaatuumi. Suuraa jaldeessaa Rabbi haa jijjiiru. Hakarkarrootti Rabbi haa jijjiiru. Qaallicha san jarjaree ruuyi keessaa nurraan baasin jenna. Ka isa fakkaatuus moo? Akka raayyaa arrabsuufaas moo? Ka olomaa arrabsuusfaa moo? Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Hanga gartee guyyaa biroo wal agarrutti wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.